أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbii nagaa walitti nu deebisee, alhamdulillah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu jedhe. Wanni isin hin feetan hin taatu ta Rabbi fedhe malee, akkas jechuudha. Guyya 2 ifaatu gartee nu rakkee, sababaa san irratti hafuu dandeenye, guyya 2 gartee darsii hin seenne. Waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala fi suuratul Ghaafir ayata 15: rafiicu darajaati dhul arshi yulqi ruuha. Rafiicu darajaat, Rabbi subhaanahu wa ta'ala rafiicu darajaatiin, yaani al-aliyyu al-aala jechuu, ka sadarkaan isaa ol fuudhamte, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ol tahe, alladhi istawa ala arshii, arshii irratti ol tahe, waqtassa bihi wartafa'at darajatuhu, ka sadarkaan isaa ol fuudhamte jechu. Kana jechuun Rabbii subhaanahu wa ta'ala rafii'u darajaat, aliyyul aala, Rabbii ol tahe, Rabbii olaanaa jechu, ka arshii olitti ol tahe akkas jechu. Rafii'u darajaatiin dhul arshii, huwa rabbul arshii jechu. Rabbii subhaanahu wa ta'ala arshii guddoo sanii, arshiin al arshu huwa sariirul malik akka jedhan sanitti, arshiin Rabbii subhaanahu wa ta'ala guddoo akka malee. Arshiin Rabbii subhaanahu wa ta'ala makhluuqa Rabbiin uume cufarra isii guddoo, makhluuquma Rabbiin uume cufarra arshii Rabbiitu irra guddoo. Idan rafii'u darajaat ay aliyyu laala, Rabbii olaanaa ol tahe, ka arshii olitti ol tahe, ka sadarkaan isaa ol taate. Dhul arshii huwa rabbul arshi, saahibul arshi, Rabbii subhaanahu wa ta'ala arshii guddoo san qabu. Yulqi ruuha ay yunazzilu ruuha, yulqi ruuha, ruuh wal wahyu jechu, ka waahii buusu, min amrihi, amrii isaatiin, calaa man yashaa'a, nama fedhe irratti, calaa man yashaa'u, nama fedhe irratti, min ibaadii, gabroota isaarra, anbiyaa isaa irratti, ka fedhe irra gartee waahii buusa. Yulqi ruuha ay yunazzilu, ay yanzilu lwahya jechu. Yulqi ruuha ay yanzilu lwahya, waahii buusu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waahii buusu alaa man yashaa'u min ibaadii, gabroota isaarra ka fedhe irratti, akka gartee ifiifis jiraatanii nama biraallee jiraachisan. Waahiin si jiraachifti. Quraanni kun nyaata, quraanni kun qaamaaf dawa, quraanni kun ruuhiidhaaf dawa, qalbii teenyaaf dawa. Yaa ikhwaani, lakka quraana kana qaraatuun fayyaa gartee argachaa deemta, waswaasa irraa fayyita, stress irraa fayyita. Meelaali warra gartee is'aluum gaafadhu, warra gartee hedduu tafsiira kana hordofu, warra gartee hedduu taa'ee quraana kana qara'u, quraana lafzii warra qara'u, guyyatti juuza 1, juuza 2 tafsiira baratu, mee haalli keessan akkami jiin. Gammachuu qaba, stress irraa nagaya, walaba, rakkoo irraa, cinqii irraa walaba, abadan hin cinqatu, in rakkatu abadan. Idan Rabbii subhaanahu wa ta'ala yulqi ruuha, yulqi ruuh yaani yunazzilu alwahya jechu, waahii buusa. Ala bi'am min amrihi amrii isaatiin alaa man yashaa'u warra fedhe irratti min cibaadihi gabroota isaarraa gabroota isaarraa ka fedhe irratti waahii buusa ka fedhe irratti waahii buusa gabroota isaa irratti E maaliif akka lubbuu isaaniillee jiraachisanii lubbuu gabroota gartee biraallee akka jiraachisaniif maaliin waahii tanaan jechuudha. Liyunzira akka dinniinaniif yawma talaaq yawma alladhii yatalaqaa fiihi alawwaluuna walaakhiruun guyyaa gartee alaa sa'iidi waahid dirree takka irratti warri duraatii fi warra boodaa wal arku jechuudha. Wal arku yawma talaaqiin akkas ilaali qajeelatti waan jedhu rabbi subhaanahu wa ta'ala liyunzira akka dinniinuuf eh ay liyukhawwifu nnaasa liyunzira yaani liyukhawwifu akka sodaachisaniif annaasa nama min yawmin min yawmin guyyaa min yawmi alqiyaama guyyaan san guyyaa qiyaamaati min yawmin ay min yawmi alqiyaama guyyaa qiyaamaa san alladhii yatalaqaahu yawma talaaq jee rabbi subhaanahu wa ta'ala alladhii guyyaan san yatalaqaahu fiihi alawwaluuna walaakhiruun warri duraatii fi warri boodaa dirree qiyaamaa takka irratti achi wal gahu laalladhu sii gartee ilma abaluu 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 ilaa dhibba meeqayyoo lakkooyte abbootii ta'e tana achitti wal harka namuu dirree qiyaamaa sana irratti ati ati akkasitti gartee wal harkaa jechuudha. Tanaaf liyunzira liyunzira bimaanaa liyunziru annaasa ummata akka dinniinaniif yawman ay min yawmin jechu yawman guyyaa akka dinniinan guyyaarraa yawma alqiyaama jechu yawma talaaq yawma alladhii yatalaqaa fiihi alawwaluuna walaakhiruun warra durii fi warri boodaa guyyaa wal arku jechu guyyaa sanirraa akka nama dinniinaniif aboo qiyaamaan tun akkana aboo qophaawe aboo akhiraa qophaawe yawma hum isaan kun baarizuuna gartee dirree baan zaahiruuna yawma hum isaan yawman yawma hum isaan yawma hum baarizuuna yaani zaahiruuna dirree ta'an dirree bahan mul'atan jechu tokko tokko dhokachuun hin jiru tokko tokko dhokachuun hin jiru yawma hum baarizuuna yawma hum zaahiruuna qad ijtama'uu fi sa'iidi waahid dirree takkarra wali qabaman allahu akbar subhaanallah yaa ikhwaanii mee ilaala nama gartee warra duraarraa ilaa maayyitti qoomii gartee nabiyullah nuuh irraa eegalii ilaa gartee ummatu muhammadin dirree takkarra wali qaba aadam irra ilmaan isaarraa eegalii gartee warra dura duniyaa tana gartee wal horerraa eegalii min awwalihim ila aakhirihim dirree qiyaamaa irratti wali qabee rabbal izzati wal jalaal rabbi subhaanahu wa ta'ala achitti namuu gartee yawma hum baarizuuna ay zaahiruuna qad ijtama'uu fi sa'iidin waahid dirree takkarra wali qabaman laa yakfaa cala allaahi minhum shay'un laa yakfaa laa yakfaa cala allaahi minhum shay wanni takkan dhokatu rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala laa min zawaatihim zaanni isaanii jalaan dhokatu dalagaan isaanii jalaan dhokattu niyyaan isaanii jalaan dhokattu takka wanni takka jalaan dhokatu rabbi jala rabbi jalaa subhaanahu wa ta'ala ni harka kuno dirree qiyaamaa takka irra wali qabee jechuudha subhaanallah alawwaliina wal aakhiriin dila kana gartee takka takkatti duniyaa irra waan isaan ja'an kennuufii ture waan isaan fedhan godhuufii ture dirree qiyaamaa irratti illee waan gaafachuu taa'u aboo mootummaan ta'e eenyuti liman ilmulku jechuun ni deema rabbi subhaanahu wa ta'ala tokko ka deebisu hin jiru pirezidaantii fi xaqlaay ministeerii maali warri asii gartee nuti addunyaa tana rabbiin isiin ijoo cufti mataa lafa kaa'ee qax tokko deebisaa ka deebisu hin jiru. Eh, mee ilaali aayata kana. Liman ilmulku alyawma jechuun ni deema rabbi subhaanahu wa ta'ala. Subhaanallah. Idan yawma hum isaan kun baarizuuna ay zaahiruuna qad ijtama'uu fi sa'iidi waahid baarizuuna dirree dirree takka irratti wali qabaman cufti isaanii dirree takka irra wali qabaman yaa jara keenya egaa laa yakfaa laa yakfaa ala allaahi min shay minhum shay laa yakfaa hin dhokatu ala allaahi minhum shayun wanni takka laa yakfaa ala allaahi minhum shayun zaanni isaanii walaa dalagaan isaanii walaa keeysi isaanii walaa waan isaan yaadan takka jalaan dhokattu achitti duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan ja'uun limanil mulku mootummaan ta'e eenyuti baa eh limanil mulku liyawma arra mootummaan ta'e eenyuti yaa muluku duniyaa mee mootonni duniyaa nuti pirezidaantii nuti xaqlaay ministeerii nuti maarree maarree nuti akkana ministeera akkanaati maarree akkanaati limanil mulku liyawm egaa eenyu deebisa ليس الآن إلا الجواب الواحد جواب تك تكتشي الملك لله الواحد في ذاته إيه لمن الملك كجن جي لم تكن ديبي سوبا لله الواحد القهار لله ربي افتي الواحد تكتش القهار dirqaa injifataa ka caccabsu isaan cufe jechuudha. Eh. القاهر القهار في ذاته وصفاته وأفعاله قهار الذي هو قهر كل شيء قوان شوف انجفته وخضع له كل شيء واني شفتي ساف قجته tokko gartee nuyi kaajee harka baasu hin jiru. Limanil mulku gizee inni jee namuu cal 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 mataa lafa kaayanii namuu. Idan limanil mulku liyawma lillaahi alwaahidul qahhaar rabbii gartee waa cufa daaku caccabsaa ka waa cufa injifatu. خدعت له كل شيء wanni cufti gajjettuuf sifaa isaatiin maal isaatiin اليوم arrantana tujzaa galata galfamtii Kullu nafsin lubbuun cufti bimaa kasabat waan dalaydeen. Alyawma alyawma tujza kullu nafsin bimaa kasabat min amalin in khayran fa khayr wa in sharran fa shar. Subhaanallah. Yaa ikhwaani ilaalaa. Arra lubbuun cufti galata galfamti. Waan ati duniyaa irra dalayte. Aboo salaattee dhufte achi dhaabbadhu. Sadaqaa kannattee dhufte kheyrii dalayte nama hin zallamne nama hin amanne nama hin miine dhiiga namaa gad hin neyne salfii tana dhaabbatta. Laaladhu zulmiin duraa zulmii ati rabbi cinaa waan biraa gabbaruuti. Rabbi cinaa anbiyaa gabbaruuti. Rabbi cinaa malaayikaa gabbaru. Rabbi cinaa aduu fi ji'aa fi gartee dhagaa fi muka gabbaru. Hada mushrik. Alyawma arraan tana tujzaa galata galfamti kullu nafsin lubbuun cufti kullu nafsi. Maaliin galata galfamti? Bimaa kasabat waan dalagatteen. Bimaa kasabatee bimaa amilat. Bimaa kasabatuhu min amalin wa in khayran fa khayr. Khayri yoo taate khayriin galata galfamti. Wa in sharran fa shar. Sharri yoo dalayde sharriin galata galfamti. Shakkii takka malee. Aya. Tanaaf waan jedhu Rabbi laa zulma al-yawma. Laa zulma al-yawma. Laa zulma fi haadha al-yawm. Arraan tana nam tokko ka gartee ka miidhamu hin jiru. Nam tokko ka isa zallamu hin jiru arraan tana. Laa zulma al-yawm. Maal jechuu kun laa zulma al-yawm. Li'anna al-haakim huwa Allahu. Ka murtii godhu isa tokkicha. Daanyaa duniyaatii miti. Ka yoo ati nama jeefte gartee gubboo kannanii bahanii miti. Nama ajjeeftee gubboo kannitee baatuu miti. Shira namarra xaxxee waan feete gootee waa kannitee baatuu miti abadan. Laa zulma al-yawma jechuun arraan tana nam tokko miidhamu jechuun alhaakimu man li'anna alhaakimu huwa Allahu al-adl. Rabbii haqaa isaan murtii godha. Isaa murtii godha. Ka murtii godhu isa. Daanyaan isa. Inna Allaha rabbii sari'ul hisaab. Inna Allaha subhaanahu wa ta'ala sari'ul hisaabi liibaadihi liihaatatihi ilmihim bihi jechuudha. Bihim. Beekumsaan waan quba qabuuf waan isaan dalagan waan beekuuf inna Allaha rabbiin sari'un ni daddafa al-hisaab hisaabni isaa. Takka takkatti ati kana goote ati kana goote ati gaafa kana akkana goote gaafa kana akkana goote gaafa kana akkana goote. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaf'alu maa yashaa. Tanaaf laaladhu ati makhluuqa kana ka waan ati gartee saatalaayitii samii tana keessa ol dabarsee waan ati gootu si jala deemuu yoo fedhan sigalee si jala deemuu yoo fedhan teknooloojiin si jala deemanii waan ati gootu laalan laalanii jechuudha. Moobaayil isaanii irratti fedhan sa'aa isaanii irratti fedhan waan fedhan irratti sigalee moobaayilii wali connect godhanii si kuchiisan waan adda leeydu laalan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khaaliqni dila duniyaa nuti amata 50 ama 60 70 100 20 30 teenyu kana takka takka waan nuti daleyne gartee beeka. Tanaaf inna Allaha sari'ul hisaab. Idan al-yawma tujzaa kullu nafsin lubbuun cuftii galata galfamti. Maaliin bimaa kasabat waan daleeydeen dalagaa waan daleeydeen in khayran fa khayr khayri yoo dalayde khayriin sharri yoo dalayde sharriin galata galfamta laa zulma alyawma alhaakimu huwa allah ara namni miidhamu hin jiru laa zulma alyawm zulmiin hin jirtu ahaa daaru duniyaa zulmii jiraa beeki kanatti laa zulma alyawm odoo gartee duniyaa kanarratti ilmi namaa kun quraanaan Quraanaan osoo gartee kitaaba kanaan bulee dimokiraasii fi jinnii fi maalii fi maal jedhanii gartee balaa qalaa silaa dhiisanii quraana kanaan bulanii wallaahi laa zulma hattaa fi duniyaa duniyaarallee zulmiin hin jirtu silaa akka rabbiin itti gartee deema qabadhaa deemaa jee kana soo taate laa zulma liyawma arraan tana zulmiin hin jirtu لأن الله هو الحاكم لأن الحاكم هو الله العدل حقه إن الله ربي سريع ددفع الحساب حساب نساء ددفع وأنذرهم دنين يا إرقما خيا يوم الآزفة يوم الآزفة وأنذرهم دنين أي خوفهم أيها الرسول يوم القيامة يوم الآزفة يوم القيامة ويا قيامة را دنين وأنذرهم يوم الحسرة دنين يا أبو قيا شينا سنرا دنين إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم موردون إساني أما دقو خيس جرو يا أبو قيا غرتي شينا سنرا دنين يا أبو قيا قياما سنرا صداچس أبو تاجرنا تا قياما جرا تا قيا شينا قبيف نيانو جرا عيسى ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ويخسلان كرا رسولا قبل أبو سيدنا هلاخي سي كان نبليس سي كان نقول يا أخي ودوغ يانسر دفن وأنذرهم يوم الآزفة أي يوم القيامة وخوفهم يا إرقماغي يا صداجس أيها الرسول يوم القيامة يا قيامة هذه القيامة التي اقتربت قيامة دياتتن قيامة دياتتن إرد سرد دابا شوف دياتي ور قيامة قيامة درا غرتي كزي أدي دودة سرد دابا تيابا قوة إفكو بانقب دوتي فيقو ملي غما غمنا فيقو ملي guyyaa qiyaamaa san guyyaa jabduu guyyaa jabaa ajaa'ibaa san egaa idil quluubu lada alhanaajir wayta qalbiin tun hokkee geessu asii kaatee hokkee geessu idil quluubu lada alhanaajir wayta qalbiin hokkee geesse rifattee baareeydee كاظمين أي ساكتين أن دبت لا يتكلم أحد سبحان الله إن ذلك اليوم تكون القلوب من شدة هولها. Cinqii gartee guyyaa saniirraa murtafi'atun ol fuulamti. Hattaa tasila ila alhanaajir hanga hokkee geessu takkatti. الذين يكونون أي سامتين لا يتكلم أحد منهم إلا من أذن له الرحمن أي كاذمين أي ساكتين tokko ka dubbatu hin jiru wayta gartee qalbii hokkee geeyse. وأنذرهم dinniin yaa ergamaa kiyya يوم الآزفة أي يوم القيامة guyyaa qiyaamaa sanirraa sodaachis ahwaala guyyaa sanirraa sodaachis taajiin إذ القلوب guyyaa san gartee qalbiin لدى الحناجر hokkee geeyse كاذمين بمعنى ساكتين hin dubbattu لا يتكلم أحد منهم tokko isaanirraa ka dubbatu hin jiru إلا من أذن له الرحمن nama rabbiin ayyameef malee nama rabbiin dubbachuu ayyameef malee tokko hin dubbatu yaa jiran. ما للظالمين ما للظالمين كاذمين sii galteemi أي ساكتين hin dubbatu nam tokko illeenu كاظمين nam tokko hin dubbatu guyyaa gartee namni kun mee duniyaa laalate gizee waan takka rifate jee ijjiita akkamatti haftu nama garii way jee gartee rifatu mee duniyaarra yooni takka dhaqaqaqaq jette sii quban qabne yoo ifaan kun manarraa maasaa tuqe bug jee hangam takka rifatta mee duniyaa irratti hangam takka rifatta waan si rifachiisu waan akkaan hamtuu si rifachiiftu haya qiyaamaan gizee dhaabbatte gartee يوم تضع كل ذات حمل حملها guyyaa gartee dubartiin ulfa garaa qabdu ulfa sii darbitu rifaaturra ijoolleen xiqqishoon aarri deebitu kana achi maaltu hafe بالله عليك maaltu hafe? إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين wayta qalbiin asii kaatee gartee hokkee geessee cal achitti كاظمين أي ساكتين cal لا يتكلم أحد tokko ka dubbatu hin jiru إلا rabbii gartee إلا من أذن له الرحمن nama rabbiin ayyameef malee. ما للظالمين zaalima hin taane لأنفسهم ما للظالمين لأنفسهم ما للظالمين أي ما للكافرين kaafira zaalima nama lubbuu saamiin maaliin salaata didee shirkiidhaan siiriidhaan maaliin lafa balleeyse laal وليس للظالمين jechu ما للظالمين أي يعني وليس للظالمين zaalima hin taane أي ظالمين لأنفسهم بالشرك والمعاصي shirkiidhaan maasiyaan dhiiga namaa gannaquun warra gartee lubbuu isaanii miidhe maal من حميم من صديق saahiba من حميم jennaan saahiba ولا من قريب aanaallee hin qabu saahiba hin qabu aanaa hin qabu ولا شفيع يطاع namni shafa'aa gartee haya jee shafa'aa manguddummaa isaa fuudhullee tokko hin jiru tokko hin jiru jara keenya tokko hin jiru ولا شفيع يطاع. إذن وأنجوا رب العزة والجلال ما للظالمين ما للظالمين أي ليس للظالمين zaalima hin taane ظالمين أنفسهم في دار الدنيا بالشرك والمعاصي وبالزنا وترك الصلاة من المعاصي ترك الصلاة من الشرك صلاة dhiisuun kufrii shirki hayya maal wanni salaata dhiiftee nu teessufati ما للظالمين zaalima hin taane mushrika kaafira kanaaf من حميم أي صديق saahiba ولا قريب aanaa hin qabu يوم القيامة ka gartee saba kiyya shanyiitiyya obboleessa kiyya maar saahiba kiyya jettee duniyaarra walii tumsitan san dirree qiyaamaarra tokko gartee namuu نفسي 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 نفسي. ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. اسمع يا أخي ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه obboleessa dheessu haadha dheessu abbaa dheessu وصاحبته jaartii dheessu وبنيه ilmaan isaa dheessu لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه. Namayyuu gartee busy mashguula abbaa kiyya nafsii nafsii nafsii. Saahiba kee waa sii godha. Abbaan kee umaa siin godhu obboleettiin tee obboleettiin tee obbaa haati tee obboleessi kee umaa siin godhu maal sii godha kabira? Saahibni kee maal sii godha? Shanyiin tee maal sii godha? Sabni kee maal sii godha? Maal sii godhanii siin jee dubbadhu kaa. Maal sii godha wanni isaan sii godhan takka hin jirtu. وما للظالمين ليس للظالمين ظالما فنتان لأنفسهم warra gartee lubbuu isaanii miidhe بالشرك والمعاصي ها من صديق saahibni isaaniif hin taane ولا قريب aanaan isaaniif hin taane shanyii ولا maalii ولا saba ولا balaaqalaa taati asirra busy fi hin gootu tan taati asirra gartee saba kiyyaa maarree kiyyaa mitiqishoo jettee sa'aa 24 afaan irraa hin dhabne tana humaas hin gootu manguddummaalleen hin dalaytu. Manguddummaan nama kaafira mushrikaaf hin dalaytu. Nabiyullah Ibrahim abbaa isaatii maal godheef? Maal godheef? Waa takka hin gooneef. Waa takka hin gooneef. ولا شفيع يطاع. Shafii. Shafa'aa tanallee sii fuudhuuf sii fi ka sii fuudhu irraa illee Rabbiin jaalachuu qaba. Si ka fuudhanii fi gartee ka sii fuudhu irraa illee Rabbi jaalachuu qaba. Hayyamni gartee argamuu qaba. ولا شفيع يطاع. Tokko gartee ولا شفيع gartee شفيع يطاع ee ka isa jahu hin jiru. Manguddummaa yoo inni dhufe namni haya jahuun hin jiru. Reject godhan. Deemasi. Ja'aniin. يعلم Rabbiin ni beeka خائنة الأعين. Ija hattuu ija hattuu duniyaa irratti jettee gartee qullaa laalaa أعوذ بالله warra jiru tokko nagarreet. Akkanatti godhaniiti haala qaanyii harka bananii ilaalan waan laalan san. Waan laalan san ija san cufa beeka Rabbiin. Sigala ija suutatti gartee waa jalaa nama laaltu cufa Rabbiin ni beeka. يعلم ni beeka Rabbiin خائنة الأعين hattuu ija hattuu ija khaayinaa sigala khiyaanaa gootu ija foormii waan haraam laaltu cufa katabee jira Rabbiin. Kulli gartee katabanii jiran abbaa kiyyaa. Akkasuma jirti viidiyoo sii gartee jee gartee irraa deebi'u. Sii kasi laalee gartee irraa deebi'u cufti مكتوب. يعلم Rabbiin ni beeka خائنة الأعين. يعلم Rabbiin ها الله يعلم ما تختلسه الأعين jechuudha. الناظرين ijji waan isiin laaltu hattu Allah cufadhu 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 warra kasoo tokko sin agarreet cufadhu cufadhu nurraa ish ati baala gee bara yoo cufadhu jette akkana maan cufne ree ati iyyatee maa akkanatti gartee gid gootee yookaan huccuu maaf irra hin kaa'in kan akkana bantee achiin laalaati cufadhu cufadhu jettaani egaa wayita akkasin laaltu san eenyu gartee si harka Khaaliqni jechuudha. Tanaaf Rabbi nu haa gargaaru malee dubbi akkaataan keenya gartee akkaataa ama. Hay يعلم خائنة الأعين. Ija hattuu gartee waa laaltu cufa ni beeynaa ni beekaa Rabbiin سبحانه وتعالى. يعلم ni beeka خائنة الأعين ija khaa'ina gartee. Oo ati khaa'ina natti taphattee siin jaari garree warra keenyaa. Ijoowwan gartee hattuu waa laaltu waan Rabbiin haraam godhe laaltu akkasin laalee kana godhee kana godhee kana godhee laalee dhalaa qullaa tana laalee jaartiin gisee dhufte deddeebis maali hoo maali lakki lakki wayii kan wanni godhi jira way ajaa'iba hattuu yaa hattuu Rabbi nu haa malee galee inninis isii laala isiinis gamas laalti inni خلاص akkan akka saarree kunoo ija hattuu tana cufa gaa takka takka beeka lakki yaa Rabbi ani ilaalle haa ilaalle kunoo viidiyoo kuneen ee yaa dhuga tana gaafa kaan jaartii irraa illee dho'iseetiin ture. Eegaa kunoo viidiyoon laal viidiyoo haadha maal adee yaatiiti. Si galee eessatti gartee diduu dandeessa? Inkaaruu dandeessaa? Diduu dandeessaa? Egaa iyyatee hattuu waan isiin dalayde si gabbaafnu? Haa waa takka hin dalayne. Maal gabbaaftan? Maaltu jiraa gabbaaftan? Humaan jiru. ربنا ما كنا مشركين warra jiru warra dirree irra dhaabbatee dirree qiyaamaa irra dhaabbatee ija hattuu dhiisbee xixiqqoo waa hattee foormiin laaltu tana dhiisi. Ummata Rabbi sharraksiisee Rabbi cinaa dhagaa gabbaree dirree qiyaamaa irratti ربنا ما كنا مشركين wi takkaa nuti sitti qindeessine hin beeknu. Haya boo akkasii si galee viidiyoo itti as baasa. Hawaati gaafa kaan akkasitti akkamiin waan akkasii ilaalta hoo? Maal? Maal ilaalee hoo? Gaafa kaan ati waan akkasii akkasii ilaalu anuu sin agarre? Oo kayyee san na agarteemi. Yoo guusan viidiyoo qabaatte ni garsiifta. Oo dhiisi gaafa galaallee minaa gabbaa. Maaltu siin gee ati maaliif na qarrasta? Maaltu na qarrasi siin jee? Siin jaa. Duniyaa irratti beeku suuta qarrastee jirtaati. Gizeen jee gartee ilaalu waan agartee oo oti maal waan akkasii waan sun akkasii maal laalta? Oo maalii ilaalee deemsi? Oo laaltee jirtaa nuu si harkee? Hin laallee jee hoo deema si nurraa? Yoo nama ragaa si fidee fidi kaamee kunoo viidiyoo bada harricha ati na qarrasiin siin jee buuca fudhatee si jala fiigaa jechuudha. Ilma namaa ka dirree qiyaamaa irratti rabbiin gartee ani sin gabbarre ani si malee gartee takkaa si cinaa gartee shirkii qabeen beeku jedhu kana. Egaa ani takkaa rabba namaa kunnaa mushrikiin jedhu kana ati duniyaa irratti gartee ilma namaa gartee dandeessa. Ilma namaa dandeessa. Yoo maasla yoo gartee ragaatti fiddee hin fudhatu inni ilmi namaa duniyaa irratti ragaa yoo itti fiddee hin fudhatu. Tanaaf shari'aan Islaamaa nama gartee zinaa godhe namni afur jiraachuu qaba nama gartee badii walitti dalagu viidiyoon hin taatu. Sigalee yoo fedhe qullaa huccuu nurraa yaasee viidiyoo nu qarratsee siin jaa. Suuratu nuuri itti dhufna inshaallah. Si lage sigalee suuratu nuuri itti dhufna. Viidiyoo gartee qullaa huccuu nurraa yaasee nu lachuu nu qarratsee siin jaa. Kunoo viidiyoon qabaa. Jarri kun rajmii godhamuu qabaa. Isaanii godhu jiru kunoo isaaniitti jiru yoo jette hin ta'u. Namni afur jiraachuu qaba. Rabbiin subhaana wa ta'ala viidiyoo fi wanni cufti akka dhuftu teknoolojii hin beeku. Kaaliqni sammuu tee daleessi billaa aleek. Nama afur ta'uu qabaa jee. Lanna'u khiyaanaa ilma namaa kana beeka. A'aa nuti gartee isaan lachuun isaan lachuun diduu dandeenye. Dirqiidhaan huccuu nurraa yaasee kunoo dalagaa nuun jee. Yoo jaan maal jettaan ati? Nama biraan ragaa barbaadda? Kunoo an viidiyoo qabu. Haa isa raamee. Akkas jechuudha. Aya. Idan yaalamu rabbiin ni beeka kaayina talaayun ija gartee hattuu ijoowwan hattuu ija gartee khiyaanaa daleeydu ta gartee waan rabbiin haraam godhe eeydu ni beeka. Wamaa tukfi suduur waan qomti dhooysitu beeka rabbiin. Sigalee wanahnu na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Sigalee wanahnu na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Waan nuti waswaasa lubbuun asiisa waswaastu beeynaa jee rabbiin. Mee ati namni keessa kee beeku ni jira illaa rabbi malee hin jiru. Warri saayikooloojii akkana maarree beeka akkanumas ilaalee gartee waan ati way alla waan ati jiru naa hime yaa boo ajaa'iba jiru khuraafaata wanni akkasii hin jiru abbaa wanni akkasii hin jirtu. Ka waan ati yaadu jirtu ka waan ati gootu laaladhu maashina tokko maashina warri gartee tolche fakkeenyaa waan adda addaa moobaayil kana waan isa keessa jiru takka takka meeshaa keessa jirtu eenyu beeka kaampaanii qofaa beeka ati ka moobaayiliin deemtu waan as keessa jiru hin beektu billaa aleeka ni beektaa mee ni beektaa illaa kaampaaniin takka takka kaampaaniin tolchite takka takka beekti kanaa keessa jira kun akkanaa kun akkanaa kun akkanaa kun akkanaa duba haaliqni si uume akkami keessa keessa hin beekne billaa aleeka maaluma ati boo gowwaa sigalee tanaaf rabbiin wamaa tukfi suduur waan qomti dhooysitu waan naafi ati jibbaa dhooysin oo silaa boleessoo akka jibbaa nuti nama jibbinu wanniidhaan silaa bar kun dirree irra baate yooma tubla saraayir gaafa qiyaamaa immoo tun cufti dirree irra baate jibbaa nuti nama jibbinu osoo alagga baate uu ajaa teenya ajaa teenya jibbaa nama jibbinu jibbaa saba biraa jibbinu jibbaa nama kana jibbinu higa ija namaati maarra jaan ati waan harkatte cufa hin taate jee ijji isaa baddu waan ati itti himtu kana cufan fedhunni mana kana jaaree maarree kana godhee makiinaallee kanaallee bitadhee maar garaan isa gubate isa ijji qabu si goote ati ijji isaa if hin beekunni jee sirrifata dila kana akkamitti odoo ani gaata kan harkatiin inni harkate jee sirrifata ijji si seente gaaguu sanatti si galee ijji namaa baddu halaaka si galee waan rabbi sii godhe cufa gadi hin naqin namarratti namarra gadi hin naqin if eeggadhu waan dandeenyu nuti wamaa tukfi suduur wamaa tukfi waan dhooysitu as suduuru qomti waan qomtii dhooysitu cufa beeka rabbi subhaanahu wa ta'ala sii mee bal'aa moobaayil kana kaampaanii beeka waan keessa jiru ati ka deemuu ni beekta hin beektu deemteetuma itti dawwalatteetuma lallaaquu qofa akkasuma kusii miti waan keessa jiru ni beekta hin beektu idan rabbi subhaanahu wa ta'ala waan gudii ajaa naaf keessa jiru rabbi subhaanahu wa ta'ala takka takkatti histii nuti yaannu miqanyummaa nuti yaannu cufa gartee beeka rabbi subhaanahu wa ta'ala waan teenye yaannu amma ati waan akkana akkana yaadutti hin jirtu warra siin jiru tokko nagarre warra gartee khuraafaata awliyaa bira yoo teesse qalbii tee eeggadhu warra gartee nahwaa beeku bira yoo teesse arraba kee eeggadhu dhuga warra nahwaa bira yoo arraba kee eeggadhu jaarama jiruuraa fi maalii fi kana kana gartee arraba gartee eeggadhu Ta warra nahwaa sirri si qaban. Owliyaa bira gizee teessu qalbii tee eeggadhu. Malanaa keessa kee beekanii kuraafaatu laa asla lahu bid'a. Eessa baasaa beeka? Owliyaa mi waan fedhe maan taane eessa beeka? Hay. Nabiyyiin gartee keessa nabiyyiin keessa uummata isaa beeka. Egaa eessa beeka? Ka rabbi gartee beeyse yoo taate malee. Nabiyyi rabbiin beeyse yoo taate malee namni beeku hin jiru. Wamaa tukfi suduur ka beeku eenyu rabbi qofa. Wallaahu rabbiin yaqdii bilhaqqi. Wallaahu subhaanahu wa ta'ala yaqdii ay yahkumu bil'adli bilhaqqi bil'adli. Wallaahu rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaqdii yaani yahkum murtii godha bilhaqqi bil'adli haqa irratti. Haqa irratti rabbiin subhaanahu wa ta'ala murtii godha. Laa zulma al-yawma jechuudha. Laa zulma al-yawm. Namni arraan tana namni zallamamu tokko hin jiru jechuudha. Walladhiina yad'uuna min duunihi warri rabbii asitti immoo isin gabbartan sanamni laa yaqduuna bishee'in wallaahi haqa murtii godhuu hin danda'an. Dimokiraasiin haqa murtiin gootu. Dimokiraasii rabbii asii gabbaru jirra. Dimokiraasii rabbii asii gabbaru jirra haqa murtiin gootu. Wallaahi wabillaahi. Arra akka gartee 2023 fi 24 dubbii dimokiraasii rabbiin dirree baasee addunyaa tana cufa zaalima akka isaan taate dirree godhe mongoone rabbiin dubbii gaazaa tana irratti dubbii hedduu irratti jechuudha. Dubbii hedduu irratti nama galtuuf nama gartee akbar siyaasaa tana hordofu ni galtiif. Asumatti harka tokkoon gartee Ameerikaan akkana akkana wanni kun gartee Israa'el gartee boombii guddoo tanaan gartee ijoollee dhooyti hin kennuuf jecha harka lafa jalaatiin kennaa. Harka lafa jalaatiin wanni godhaa. Gala warra gartee kana dhabamsiisuu qabna. Eenyu dhabamsiisa boo kanama dhabamsiisu kanama dhabamsiisu kun eenyu dhiiru Ameerikaa moo Israa'el? Kanama dhabamsiisuu danda'u Rabbi qofa. Gala takka takkatti jiraa wali qabu jiraniif galee dhiirti gartee jiraa qabde waraana Israa'el. Gala akkana duniyaan tun zulmii ilaaladhu wayita gartee Netanyahu waraqaa gartee international criminal courtii wayita waraqaatti baafte warri biraa maal jedhan Ameerikaa maal jette maaqabiin isin darbaa jetteen warra international criminal courtii sanii. Si galee maaqabii isii irra darbaa warri biraa qeebalan Jarman qeebalt Faransaay qeebalt laaladhu Awurooppaa afooshaa gartee neetoo tana gartee akkanatti adda facaasu jira rabbiin. Adda facaasu jira lanna'u zulmi dimokiraasii wanni jaan zulmi haqaan hin deeman tokkollee isaaniitu kana hidhaa kaan gartee hidhamu jechuun hin ta'u. Amma si galee akkana jirti addunyaan duuba. Tanaafuu waan jedhu rabbiin subhaanahu wa ta'ala walladhiina yad'uuna min duunihi warri rabbii asitti gartee waan biraa gabaru dimokiraasiin barri gartee ibaadaa bar dimokiraasiin ibaadaa ta'uun beektoota. Dimokiraasiin ibaada boo ibaadaa rabbii asiiti. Egaa laa yaqduuna gartee laa yaqduuna bishee'in waan takka murtii godhuu hin danda'an. Waan takka haqa murtii godhuu hin danda'an. Inna Allaha rabbiin huwa gartee samiicun yasma bil aqwaal jechoota keenya ni dhagaya. Basiirun ni arka bi af'aalinaa dalagaa teenya ni arka. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba haala addunyaan itti jirtu usii ilaala. Eenyu haqa gartee murtii godhaa eenyu haqa dalagu jira usii ilaala. Haqni hin jiru duniyaa tanarra abbaa. Abbaa humnaa qofaa gartee abbaa haqaati. Abbaan haqaa abbaa humnaa qofa. Humna qabdaa? Haqni si bira jira. Humna hin qabne yoo humna hin qabaanne haqni si bira hin jiru. Yoo sii galte dubbiin tanuma abbaa kiyyaa. Humna yoo qabaatte haqni si bira jira. Sumaa abbaa haqaati. Sumaa gartee addunyaas kontirool godha humna yoo qabaatte. Sigalee? Idan duuba waan jedhu rabbiin subhaanahu wa ta'ala wallaahu yaqdii bilhaqqi wallaahu subhaanahu wa ta'ala yahkumu bil'adli jechuudha. Bilhaqqi bil'adli. والذين isin والذين isaanowwan yad'uuna gabbaran yad'uuna yaammatan min duunii rabbi asitti laa yaqduuna bisheeyin waan takka murtiin godhan yaa jarana haqa murtiin godhan aboo warri isin rabbi asi gabbartan haqa murtiin godhan inna allaha rabbiin huwa gartee samiicun yasma'a biaqwaalina jechoota keenya ni dhagaya basiirun ni arka dalagaa teenya ni arka takka jalaan dhokattu laa yakfaa alayhi shay'un awalam yasiiruu samaan deemne boo fil ardi lafa tana keessa maan deemne eenyu faan Kaafirinii fi abbaan fedhe lafa tanarra deemee maa waa cufan laal. Awalam yasiiru masri tana dhaqee gartee firoona gartee bishaanitti alaaqni kana maal laal. Alyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya jeen Rabbiin. Firoona bishaanitti alaakee ol baasee gartee qaama kee har'aan tana gartee warra si duubaatiif akka aayata gartee mallattoo gartee gorsa taatuuf akkana si dhiifna jeen Rabbiin. Shuuf achi dheeytee masruma tana gartee kaayiroo dheeytee laaltu. Haya yoo tanis sii galte gartee. Awalam yasiiruu samaan deemne boo. Fil ardi lafa tana keessa fayanzuruu maal laalle keeyfa akka ta'e kaana ta'e keeyfa akkam kaana ta'e aaqibatu booddeen alladhiina kaanuu min qablihim warri isaan duraa akka isaan ta'an akka goone maal laal warra adiif warra samuu kana deemanii yamanii fi gartee ijaas kana keessa maal laalle manneen isaanii kaawuya manni isaanii qullaa ammallee nam tokko keessa qubatu keessaa hunda biran Karaa ordonii maaliin maaliin gartee warra adiif warra sammuu kana warra dam godhe rabbiin. Maal laalle deemanii? Maal laalle? Akka isaan goone awalam yasiiruu maan deemne? Seera tafakkurin gad xinxiluu gad lallaaluun turistii gartee turistii jaanii gartee deemanii zinaa godhanii miti laa. Turistii jaanii gartee gartee waan adda addaa laalu gartee waan rabbiin dalage. Awalam yasiiruu maan deemne fil ardi lafa tana keessa fayanzuruu kalaalan kayfa akkam kaana ta'e caaqibatu booddeen alladhiina kaanuu min qablihim warra isaan duraa akka isaan ta'an maal laal kaanuu ni ta'an huma ashaddu minhum laaladhu warra gartee mana ashaddu minnaa quwwaa warra aad warra samuud kaanuu ni ta'an hum isaan kun ashadda minhum isaanirra jajjabo quwwatan humnaan quwwatan humnaan jabeenyaan laaladhu akkama qabee gartee lafa si darba akkama si caccabsaa'u akkana si hunaa akkana si rarraasee lafaan si dhawaa baqaachuma akka humna isaanii dhadheerina isaanii ajaa'ibetta kaanuu ni ta'an hum isaan kun ashadda minhum quwwatan min ji'ati quwwaa gama humnaatiin wa aathaar sigalee wa aathaaran fil ardi yaanii lafa tana ni jiraachisan maaliin fo qallaa dhadheeraa jaaruun waan babbareedduu jaaruun dhagaa kana mana deebisuun dhagaa guddaa kana qoranii mana deebisan gaara kana qoranii gartee mana tolfatan wa aathaaran fil ardi lafa tana ni jiraachisan gartee bibinaa ijaaruudhaan فأخذهم الله ربين إسان قبه بذنوبهم بسبب ذنوبهم سببا دلي إسانيتين إسان قبه ah yaa nutilleen bar diluma teenyaan nu qaba nu baxraanee gartee gizee maallaqa harkanne badii dalaynu gartee dhukkuba gach baatii jaha yoo akkasin nu rige kam Allah yaa rabbi uliitti hin deebu yaa rabbi taruma tana na fayyisi kaan maallaqa irraa fuudhee qixaaxa Maallaqa inni kaan jaalatu xam. Itti deebitaa olii ittiin deebi'u bakka ulii yoon akka inni ta'e sirriitti hin jabeessa maallaqa. Mi'a haasawaa bar. Gizee du'aa godhatu san bar dubbata. Wuliin hin jabeessa. Kagarii yoo gartee iyyaa lamillaa ofii hun keyranii keyrii yoo keessaa beeke ni beekaami rabbiin. Gurbaan kun keyri qabaa wulii maallaqa ni jabeessaa niyyaasaa yoo beeke rabbiin ni kannaaf. Yoo immoo gartee ammaas nu maalaakamaa beeke Rabbiin ittiin kan fatara laaqana iraata isaa na kalaas masgiidatti fiigi abbaa kiyya uduu dhiisii deem gara masgiidaa. Akkasi. Idan Rabbii subhaanahu wa ta'ala nu beeka waan nuti taane buleessoo. Gudii teenya beekaa bara. Ayyaa teenya taas keessaa isa qofaaf beeka. Namni biraan hin beeku. Jennee ilkee babbanannee sin jaaladhaa bar jennaan. Wamaa tukfi suduurii garteemi waan qomtii dhooysitu cufa isaa beeka. Akkas jechuudha. Waan jedhu fa'akhadhahumullahu rabbiin isaan qabe bidhunuubihim bisababi dhunuubihim sababaa dilii isaaniitiin wamaa kaana lahum min Allahi min waaqin ka ibiddarraa nagaya isaan godhu hin jiru. Wamaa kaana hin taane lahum isaaniif. Wamaa kaana hin taane lahum isaaniif hin taane yaa ergamaa kiyya lilkuffaar lilmujrimiin min Allaahi ay min azaabillaah min waaqin azaaba rabbii irraa nagaya isaan godhu hin jiru waaqin. Sigalee waaqa gurraacha warra waaqa gurraacha jedhu garte waaq jechuun ka nagaya si godhu gartee hin jiru. Ibidda jalaa nagaya si godhu hin jiru. Qixaaxa rabbii jalaa jechuun waaq jechuun adaba rabbii ayyee azaaba rabbii. Idan wamaa kaana hin taane lahum isaaniif min Allaahi ay min azaabillaah min waaqin ka nagaya isaan godhu hin jiru. Hin jiru jechuudha. Dhaalika san bi'annahum isaan kun kaanat ni taate taatiim isaanitti dhufti. Rusuluhum ergamtoonni isaanii isaanitti dhufan. Haa maaliif jarri kun akkana qixaaxame? Maa jara kana rabbiin azaabatti buuse jettee yoo gaafatte jawaaba asumatti argatta. Laaladhu quraanni kun bar wanni gartee walaa gartee Tawraatii fi Injiil warra waa jijjiire kana caaluuf Quraanni kun quraana silaa Tawraatii fi Injiil deebisaa isaanii deebisu keessaa haqan. Keessaa haqan. Kun immoo asitti ati gartee waa sitti himee yoo ati gaafii gaafatte asumas si deebisa. Hay saboo rabbiin uummata dila kana maa akkana fixa boo yoo jette dhaalika bar wanni kas ta'eef si galee mee dubbii tana ilaali ijoollatti dhaalika al-adaab adaabni san alladhii asaabahum Innamaa asaabahum li'annahum kaanat ta'atiihim rusuluhum. Azaabni isan wanni isaan tuqee azaabaan qixaaxamaniif, azaabaan wanni azabamaniif, yaa ergamaa kiyya, yaa nama quraanni dubbatuun, zaalika san, idaalika alazaabu alladhi asaabahum, azaabni isaanitti bu'e san, wanni isaani bu'eef, bi'annahum bisababi annahum sababaa isaan, kaanat isaanitti kaanat taate taatiim isaanitti dhufti. Rusuluum ergamtoonni isaanii dhufanii da'awaatti godhanii aboo rabbii ja'a dhiisa. Aboo rabbii ja'a rabbii tokkicha gabbara. Aboo mukan gabbarina. Eh, mukan gabbarina. Rabbii asitti dhagaa yaamma hin gartee hin gabbarina. Dhiisa ambiyaan gabbarina. Iyyasuus nama fayyisa jettanii gartee jala fiigina. Iisaa nabiyullaa Iisaan nabiyyiidha. Kaanat ta'atiim isaanitti dhufti rusuluhum ergamtoonni isaanii bil bayyinaat bil waadihaat hujjaa ragaa ifa been isaanitti dhufan. Itti dhufanii fakafaruu kafran. Waan kafraniif ragaan itti dhufee ambiyaan itti himtee wanni kun ibidda isin dhiisa. Aboo dhiisaa adda baasaniifi eega waa cufa adda baasan booda azaabatti buufne ambiyaatti ergine waan ambiyaan jettu didanii jechuudha. Laal waan ambiyaan jettu didanii ambiyaan ragaa dhaabdee hujjaa irra dhaabdee lakkii gandana wanni kun isin halaak rabbiin isin hin dhiisu wanni kun haraami kanan gabbarinaa kuni makluuq dhiisa kaaliqa tokkicha gabbara. Gandana ni halaakamtanii dhiisaa jaanii gartee ambiyaan itti himtee wayita isaan didan eega hujjaa irra dhaaban booda rabbiin azaabaan daaraa isaan godhe jechuudha. Idan fakafaruu ni kafran fa'akhadhahumullahu rabbiin isaan qabe innahu rabbiin qawiyyun jabaa shadiidul iqaab qixaanni isaa akkaan jabaa yoom hujjaa gizee sirra dhaabe malee azaaba sirratti hin buusu wamaa kunnaa mu'adhibiina hattaa nabaasa rasuulaan akkana kunoo Wamaa kunnaa mu'adhibiina nuti nam tokkoon adabnu nam tokkoon qixaannu hattaa nab'asa rasuula. Hanga gartee ergamaatti erginu ummata gartee biyya takka keessa Afrikaa keessa warra takka Mahammad rasuula maqaan dhagayin islaamummaa takkaan dhagayin alul fatraa jaama waan takka hin dhageenye kophaa kun okalloo uffatanii yoo jiraatan qullaa wooma takka asirra kaayatanii yoo jiraatan takkaan dhagayin hangatti ergee gartee itti himanii aboonni kun akkana jedhanii waa cufa adda baasaniifitti rabbiin isaan hin qixaaxu illaa gartee guyyaa qiyaamaa fatanaa qaban malee qiyaamaa irratti fatanaa qaban fatanaa qaban aalul fatraa fi aalul fatraa warra takkaa waa takka itti waa takka itti hin dhufin waa takka islaamummaa hin dhagahin walaa ambiyaa takka hin dhagahin maraataa oduu islaamummaa itti dhufin maraatee gartee dikee gubbaa deddeemu galee warra nama afur dhegeloo duudaa gartee malee gurraanis takka hin dhagahin afaanis takka hin dubban Waan takka irraan beeku duuda waan takka hin dhageenye azaana hin dhageenye islaamummaa maali maali waa takka isa dhagaya. Dirree qiyaamaa irra fatanaa qabanii jechuudha. Rabbiin akkana isaan wali qabee bikka takka wali qabee nabiyyii tokkotti erga. Nabiyyiin kun maal jaan dhufee Rabbiin waan isiniin jee ibidda kana seenaa isiniin jee ibiddi immoo keessi jannata. Laal fatanaa fatanaa ajaa'ibaati bara. Si galee? Asiin kun ibidda kun asiin jannata jannanni immoo keessi ibidda ibiddii keessi jannata. Rabbiin waan isiniin jee ibidda kana seenaa kaa. Achuma garee bikka lama ba'an aboo rabbiin seenaa nuun jee haa seennu. Awoo seennu kam ibidda seenna ibidda dheessu jirraafi akkami seennan seennu. Aboo ajaja rabbii haa goonu nuti haa seennu. Ajaja rabbii keenya haa goonu warri ajaja rabbii goona jee seene jannata keessa. Warri didee Jannata kaan seenna jee achi keessi ibidda. Duniyaa irratti isaan ganuma khalaas. Salaati yoo siin jaan hin salaattu hallaqe dubbiin hanganuma. Karaa gabaabaa jara keenya. Fittiin taphatin hadiisa kana gartee warri garii mursala jee walaakin Sheekh Muhammad Walloo akkasumatti Albaanii warri guddaan irra guddaan gartee ulamaa ul jarh taadiil hadiisni hasan jaanii gartee sadarkaa akkas godhanii wallaahu alam rabbi haa beeku. Haya ذلك بأنهم ذلك سوى كستيف بأنهم إسان بسبب أنهم كانت نتاتي تأتي إسان تلفت wanni akkasitti ibiddatti isaan qixaanneef كانت ni taate تأتيهم isaanii dhufti رسلهم ergamtoonni isaanii بالبينات بالواضحات واضح waa cufa adda baasanii fi dirree kaayaniif فكفروا itti kafran فأخذهم الله rabbiin isaan qabe خلاص إنه rabbiin قوي jabaa شديد قوي شديد eenyu harkaa baha العقاب qixaanni isaa jabaa qixaanni isaa jabaa. ولقد والله أرسلنا ni ergine موسى nabiyullah Muusaa ergine بآياتنا aayata keenyaan aayata gartee تسع آيات ulee ulee harka awwaanniisa injiree bishaan gartee diimaa godhu bishaan isaanii dhiiga deebisu تسع آيات tanaan gartee warra firoonatti erge firoonatti erge. ولقد لو والله أرسلنا ni ergine موسى nabiyullah Muusaa ergine بآياتنا aayata keenyaan تسع آيات وسلطان gartee ragaa مبين fabeen itti ergine Muusaa gartee deemitti dhaqi firoonatti إلى فرعون fir'aawnatti ergine وهامان هامان هامان ni beeytanii waziira itti aanaa fir'oonaati وقارون qaaruunni trillionaire trillion laaladhu qabeenya toppi jaruma sadeen kanaa biyya bulchaa laaladhu ati laaladhu nama gartee pirezidaantii vice pirezidaantii fi qabaataa tujjaara gartee billionaire yookaan trillionaire. Namni trillion qabu bara ammaan tana addunyaa tan ni ashkara karaa bara ni sodaatanillee yookaan ofirraa ajjeesan sigalee nama trillion qabu satalaayitii ol ergee maal godhee maal godhee addunyaa tana gartee akka fedhe gartee fifuu aangoo takka mootummaa takka. Tanaaf qaaruun jechuun فخسفنا به وبداره الأرض jeen rabbi سبحانه وتعالى. Qaaruun akkasuma dachiin kuteeni rabbi سبحانه وتعالى. Qaaruun maal jeen? Awoo qaaruun rabbii sii kanne duniyaa tanaati akkanan ta'in obboleessoo maal jennaan oo إنما أوتيته على علم عندي waan ariifummaa tiyyaan ilmii tiyyaan waan digirii meeqa fideetiin laffee barqaree fidee duniyaa dila kana jaan warri keenyaas nagarree kaja'u oo ariifummaa tiyyaan fide yaa markaattoo seenee ariifummaa tiyyaan gartee Finfinneetti ol ba'ee Direedootti ol ba'ee Adaamatti ol ba'ee maalitti ol ba'ee akkasi fidee bara hayi laffee ariifummaa tiyyaan fidee kaja'u hedduu jaahila gartee gogogaa qabataan isaa qafoo sigalee rabbiin naa kanneen beeku. Fayyaa rabbii sii kanne tana ariifummaa teetiin fidde. Fayyaa rabbi sii kannee kaleen tee nagee qabdi onneen tee nagee qabdi maallaqni asii daleeyde onnee irratti hin dhumne kalee irratti hin dhumne dhiquudhaan tanaas ariifummaa teetiin fidde fayyaa saniis ariifummaa teetiin fayyaa goote ilaam. Egaa ولقد la والله أرسلنا ni ergine موسى nabiyullah Muusaa ergine بآياتنا aayata keenya وسلطان hujja مبين ifa bee إلى فرعون fir'aunatti ergine وهامان haamaanatti ergine وقارون qaaruunitti ergine فقالوا waan jaanii wayta dhufan wayta Muusaan dhufe jedhi sadeen kun waan jaaniin ساحر كذاب jaaniin kana falfala Muusaa falfala malee hin beekne kana kijibaa jaaniin eenyu baanan nabiyullah Muusaa waan isaan godhan borutti dhufna. Boru waan jechuu taa'u fir'oonni ذروني أقتل موسى na dhiisaa Muusaa ni ajjeesa. Muusaa nabiyullah Muusaa ni ajjeesa moo ajjeesuu fir'oonni maal irraa barbaadaa boru walitti deebinaa. وجزاكم الله خير جزاء. السلام عليكم.